Na aldiinak suqqa. Maalini tun dikeen jedha bar. Hin saalfattu sanuu. Ara namni waan tokko tokko akka garaa ofii waan ta'u bar. Biyya ofiitiif dhaba. Abboota ofiitiif dhaba. Obboleessa obboloota ofiitiif dhaba. Haawwota ofiitiif dhaba bar. Homa argan hunda min kun gaarii miti. እኔ አይመችኝም። ማለ ወንድ ልጅ አይደለም እንዴ? ዝም ብለሽ ሽሮ ከጠፈጠፊ nyaadhu ግባ san booda thank you ደግሞ rabbi la namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatuu jedhe. Bakka ati irra geette kana haa toltullee haa baddullee sababni girrisaadha. Si dhabu yoo gaara washaa kanatti tarte hoo osoo baaleen geettee shirshir hin jedhin. Ilmoo keetirraa maa duuta? Jaartii tee ta dhabaan argatte tanarraa maa duuta? Ta kadhattee fuute tanarraa maa duuta, obboleessa kiyya? Ummata kee maa salphifta, obboleessa kiyya? Osoo akka anaati, please, ummanni sabni ati keessaa dhalatte saba kabajaa qabu Baale jechuun Baale lafa quufate, lafa gabbinaati, lafa qamadii isiitii miti, biyyeen isii dawaati. Jawaara dhaammataa warri mana oolee jedhani bar. Si galee miti. Biyya dhukkubsataan itti fayyu Baale. Biyya maseenni itti dhalu Baale si galee dhaqee achitti jechuu. Dargaan kun buna dhaabee du'aayii godhee fi beerri dargaa jedhanii dargaan kun yoo qaqqabate maseenni illee hin dhala dachii Baaletti irratti. Biyya miskiinni akka nama Ameerikaa deeman kanatti deemee yoo tolchee lafa qote lafaaf jaartii kennanii fi akka Ameerikaan waraqaa namaa kennitu kanatti, green card, yellow card namaa kennitu kanatti, yoo ati sirritti lafa qotte lafa sii kennanii, mana sii kennanii, intala sitti fuudhanii abbaa biyyaa taatee irra jiraattu Baale. Biyya shiroof boottu miti. Dhugaa sitti himaan, abbaan feetan na jibba, abbaan feetan na jaaladha. Baale እኛ የምናውቀው እንደዚህ ነው። ዓለም የምታውቅ እንደዚህ ናት። ባሌ means አሜሪካ ነው። አሜሪካ asiin gara jalaa kanaan anaajina kanaan yoo laalte Makka. Oromiyaa keessa, Itoophiyaa keessatti biyyi yoo ati dhayxe qabanii si darban, baaragamatti si darban Baaleen mala jira. Garaa garummaa Baaleef Su'uudii mee maalinni? Qabanii waabee gamana si darban. Waabeen akka baaraati dooniin baatee dhayxu kana jechuudha. Biyya akkasii, biyya of dandeette, biyya guddoo san keessaa dhalattee yoo bultee shiroof boottu, akka nama jaanata seentee boottu, boo'icha keessa tartee haadha kee haateti sadaqaa kaadiree hawwitu አይሰቀጥጥም እንዴ? ምነው እንደዛ አይነት ቤት ani kennaa sii kenna. Ani miskiin ati argitu kun ማንነቴን አታውቅም። ሰጣለሁ አንድ ቤት ችግር የለም። Koomentii maa hiitan? Biyyeen isin haa hidhu. Koomentii gadhiisi, abbaan waan barbaade haa barreessu. Gadhiisa koomentii. Si galee sheekaa roobetti anarra dadhabbii hin qabdani. Gaafa isin hin beekne nuti ol qabne, gaafa inni nurra taqqisuu barbaadu immoo itti himnaa jechuudha. Because gaafa rakkoo inni rakkate isin wajjin. Aboo, warri koomentii hiitan kun hushochi gadhiisa. Abbaan barbaade mataan haa dhaabatu. Si galee sheekaa roobee warri har'a isa jaalatu gaafa nuti finnu hin beeytan. Nama miidiyaa kanarra fidee akka fincaan gaalaa uf keessa alba'e sheekaa roobee qofa jechuudha. ለመጀመሪያ ጊዜ namni ani itti dadhabee itti kasaare, itti dadhabee kaan itti kasaare, kisaaran akka miillana na muudatte jireenya kiyya keessatti na muudatte hin beektu. Namni diin rabbii qomaa qabu. Akkamii akka nama xiqqeessa? Akkamii girrisaa namaan jetta? Aboo, girrisaan kun sitti fuudhe bar. Girrisaan umraa si geesse bar. Girrisaan soodaree torbaan tokko siif haadha manaa kee bashannansiise bar. Hayaa an qabdu ati. Kabajaan qabdu ati. Girrisaan walitti bu'uun hin salphatta. Girrisaan kaayyoo qaba. Dhugaa qaba. Dhugaa deeggara. Dhugaa jaalata. Osoo akka keessan taate ማንም ገብቶ አገሩ ላይ መንግስት ይሆናል እኮ። An guyyaa 2 wal jala Adaanachiin osoo waan gaarii isii qofa dubbadhe, osoo girrisaan tuqin galuu danda'a. Si gala miti. Hunda caalaa ati mootummallee deeggare. Feetu mootummallee ta'i. Akkaataan itti haasoftu kun ummata ati keessaa dhalatte hin maxxanuudha. Dubbiin kiyya ijoon kana. Ummata Baala siin fakkaatu, ummata Sikkoo Mandoo siin fakkaatu, ummata Oromoo siin fakkaatu. Saree qofatuyyuu bakka nyaateef lola jechuudha. Sareen ta'in, obboleessoo. Minnoo ante akka nama guyyaa tokko firaasha gaariirra bulteen beektu maali? Osoma madabii irra gangalattu tayfiin gamanaan gamanaan tukaanni gamanaan tuyaan si nyaattu Finfinnee dhaqxe hoo maali aboo namni maan nuun jedha. Indee maali? Akkuma nama takkaa algaa bareeda irraan bulanii maa godhatta? Intaloon tun durbummaan qabdu jennaani ta warri keessin fuudhe baqqaatu si na maxxantu jettee ofirraa ariinanii ta biraa sitti fuune ba sirraa jijjiirre. Ummanni ati keessaa dhalatte jireenya keeti miti niitii kee sirraa jijjiire bar kalb. Maaliif akkana taata? Maali? Ijoolleen maan Harargee taati jiruun awwaaltu tun warri kaleessa umraa si geesse. Muktaar sun obboleessuma amma murti guutoo fa'aati. Murti guutoon badaa ta'uu danda'a, gaarii ta'uu danda'a. Mucaan Abdushakuur jedhamu ka halkan obboleessa V8 ammati boottuuf kana osoo ati hin argin si ergee Dirredawaa keessa si bashannansiise ijoollee dirreeti. Habibi, ani ka osoo waa takka hin qabne, ka birii takka hin qabne biyya baqaa keessa taa'ee mataa miilatti sitti uwwisee sitti fuudhe. Sababa bakka ati arra geetteef kana sababa akkasii ta'e obboleessa keeti shaffila ijoollee baaleti rabbi si haa xiqqeessu maa nu xiqqeessita. Lamin yoonaal. Lafa keenna miskiinnuu dhufee qotatee horii nuu eegee irraa tujjaaree ka dalagaa dide ka qonna wallaale ka qabneetiin darbaa jirra. Wannummaan akka nama biyya hiyyeetti waan nyaattee waan nyaatan hin qabne keessaa baatet shiroo torbaan bulteef boottu maa inniidha. Maali? Aannan maamaa watatii irraa maal goota? Aannan harka lamaan elmanii idee qoraasanii dhuganii barbaadetti. Bishaan yoo gaafatte ganda asitti dhalattetti aannan ideen jala teettee dhuyda. Nyaata ati nu garsiiftu san si galee yoo feete gabataa keessa, yoo feete qorii keessa, yoo feete jaayii keessa harka asitti rarattee utubatti si hidhanii akkatti nyaatta bar. Indee. Oromiyaa keessaa dachiin quufa, dachiin nama jahaatamaan akka nama sadaqaa mootummaa, raashina mootummaa fudhatuutitti gabataa tokkocha keessaa namni jahaatamni nyaatu baaleen malee jira. Takkaa dirree sheekanaa Huseen dhayxeen beeytu ati gowwa. Maal akka waan nama biyya barri itti bu'e irraa dhufee midhaaniif boo'e kun baktiin rabbi na haa nyaatudha. Wallaahi wallaahi baaleetti jechuu qorii kana Qorii miti gabataa utubatti sii hidhanit dhaabattee akkanatti akka dhaabattee harka lamaan ol rarattee nyaatta. Ati nyaattet, abbaan kee nyaatet, akaakayyuun kee nyaatet, akaakiyyeen kee nyaatee hin dhumuu jechuudha. Dachii akkasii keessaa baatee naaldiin akka nama beela akka gaaflattee midhaan hin arginii shiroof nutti bootta. Ushat noo ee? Ushat noo? Soba warri jettan deema deema baaleen dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa. Sargima nama laafaa wayii dhaqa. Ani sobaadha jechuudha. Yoo isin gabataa mukatti isin hiitanii hin nyaanne ani sobaadha. Dhuguma sheeytichi dhugaa qaba. Beela keessaa dhufe, biyya beelatii dhufe, sobaadhaan kijibdu afuuftudha. Tiktookii kanarraa bada. Dhaqi. Dhaqi dirree sheekanaa Huseen. Wallaahi wallaahi dhugaa rabbiiti. Dhugaa sitti hima. Mukatti si hidhan qabuu hin dandeettu. Teettee nyaatuu hin dandeettu. Dhaabattee nyaatta. Dhaabattee namni quruuran akka sheekaa roobe kun masalaalii irra bahee nyaata. Masalaalii koreen nyaata yookaan akkanaa kun. Dhaqqabeetu hin nyaatu bar baaletti. Sheekaa roobee. Wallaahi masalaalii koree yoo nyaate malee daa'imaa fi namni gabaabaan dhaqqabee nyaatu gabataa keessa sobaa kun. Dhaabbattee nyaatta bar. Biyya akkasii biyya gabbattuu san keessaa dhalate shiroof boonu sheem adellam indee sheem adellam እንዴ ምን ማለት ነው? ህዝቡን አይመጥንም። Hawaasa ati keessaa dhalatte hin maxxanu. Haasofni kee, jechoonni kee, gochi kee maa sii taraa miti. Maa sii taraa miti. Makiinaa maa sii bitanii miti. Maaliif hoteela si bulchanii miti. Hoteela si bulchuun muudii sitti qabachuudha. Warri oliin si deeme sun ummataan si afaan buusu wal si afaan si buusuu miti. Osoo si fayyaduu barbaade mana sii kenna. Kennaa yoo sii kennan sii galee miti. Kana ni galee hoteelli birqi miti. Bar hoteela ati boottuuf kana diyaaspooraan jaartin biyyatti waa invest godhuuf jettee dhaqxee $140n qabattee Skyline hoteelii kana diyaaspooraan jechuun warri rabbiin laaffisee qabattee dhalaa durbummaa qabdu. Ta Itoophiyaa keessaa number one jedhan tana fidaniiti achitti dubrummaa irraa online book godhanii, dhalaa bareedduu ta dubrummaa qabdu, ta takkaa ati ijaan hin argin, sagalee hin dhagayin achitti balleessanii, yoo jaartiti isteeta biraa jira, inni achitti dubrummaa irraa fudhatee hoteela iskalaay hoteelii ati boottuuf kan si galee miti, si galee miti. Ganama lammata xiyyaara koree Ameerikaa deebi'ee tiraaka ofii oofata jechuudha. Qallaannoo minni waan ta'e bakka zinaan itti dalagamu haadha tiyya geessa jettee bootta. Iskalaay hotel full option jechuun bar እምስ ከፈለክ፣ dhugaatii ከፈለክ፣ መጠጣት ከፈለክ፣ መብላት ከፈለክ እንደማለት ነው። Maali? Bakka siifuu Rabbi haa dhiisu, haadha teetiin tamanyayin. Obboleessa kiyya, duniyaa halaala mana san caalu ka haadha keetii ijaaru Rabbi si haa godhu, obboleesso. Rabbi sirra haa jijjiiru, obboleesso. Gajjariitiin hin dalagadhu, obboleesso. Ummanni keetu kana caalaa dhiisi nurra. ምን አይነት ነው ይሄ? ስድ ስድ አደግ ኧረ hin dabbara hin dab isaayyuu akka inni guddina namaan feene bar. Obboleessa ofii hiisise, kalbiin akka itti dhufe hin beeku. Obboleessa ofii hiisise bar goobbatti. Sheekaa eenyu ka jedhu tokko, sheekaa goobbaanoo, sheekaa maali asaasarawu ko nama guddina obboleessa ofii hin barbaanne dhufee gurbaa nagayaan laaslaas nu godhaa jiru, kutaa quraana juuz 4 qara'e jedhanii hiisise bar. Hiisisee poolisa bira taa'ee viidiyoo irraa waraabee ari'e. Maaliif na gaafa jabaate wannoo na godhaafi bar na as xoqqora jedhee ባለጌ ስድ አደግ። ani እንደዚህ አይነት ሼክም አሪቼ አላቅም። Ijoolleen Baale ሲጀመር kuni hugurii gabaree achitti galee yookiin darasummaa achitti galee achitti hafe yookiin haadhatuyyuu muudaaf dhaqee achitti gara bakka biraatii fide ta'e malee, kara alaabaa ximbaaroo kanaa fide ta'e malee, ijoolleen Baalee shankoora fakkaatti. Maa dhiira Baalee abboo tama beera kaan beerri kaanii kaan bareedumarraa ulfi garaa ba'u kana miti. Dhiirri Baalee maa asirratti argaa jirra. Walau kana single mama Abdii Muktaarama beera meeqatu jaallatee kunoo jaartiin qabu, single mama ilmoo qabu. Ijoollee Baalee shankoora fakkaatan. Shankoora dhedheeraa kana babbareedaa kana nuti ka beeknu. Ijoollee Baalee tajaartiin namallee laalteetiin akka daawwitti keessatti uf laaltee boottuuf beekna malee, waan tuqaa fakkaattu, yeeyyii fakkaattu, yeeyyii raqa quufte fakkaattu takka sheekaa Roobe ani awwal marraa arge. Rabbi akirallee isuma na haa godhu. Rabbiin kiyya yoo na jaalate amma booda fokkataa Baalen keessaa ba'u sheeka Roobeetitti akira na haa godhu. አይቼ አላቅም፣ እኔ አይቼ አላቅም። ነጅና ምናል sheeka Roobe sheekota babbareedaa gizee daawwaa himtu, gizee nama gorsitu aboo akka daawwitiitti waan isaan keessatti haasayan ka keessa fi gubbaa Rabbii bareeche ka akka ustaaz Ibsaa kana fa'aa jira. Sheekota shabaaba ka shabaabummaan isaa hin injifan si galee, abboota keenya gurguddaa du'aayin isaanii maqbuul, yoo du'aayii namaa godhan achumatti kun fayakuun taatu ka akka baabaa Shee Abdusalaam kana fa'aa beeyna barnu. Warra Baalee eessas beeyna na aldiina suqa maalini tun dikeen jedha bar. Hin saalfattu sanuu. Ara namni waan tokko tokko akka garaa ofii waan ta'u bar biyya ofiitiif dhaba, abboota ofiitiif dhaba, obboloota ofiitiif dhaba, haawwota ofiitiif dhaba bar. Homa argan hunda minquun gaarii miti. እኔ አይመችኝም። ማለ ወንድ ልጅ አይደለም እንዴ? ዝም ብለሽ ሽሮ ከጠፈጠፊ nyaadhu ግባ san booda thank you ደግሞ Rabbi la namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu jedhe. Bakka ati irra geette kana haa toltullee haa baddullee sababni girrisaadha. Osoo girrisaan kun waan qabuun sitti hirmaatee sitti.